Ishraaq TV Buuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Ilmii. Burqaa beekumsa diinii warshaa ulamaa Waan isaan hojjatan yoom himamee dhuma Sheekha sheekhuun walii eenyuutu wallaala Abbaa ulamaa'ii yaa Sheekh Adam Tuulaa Qalbiin si kadhadhee Rabbii kiyya Mawlaa Akka naaf tisituu yaa Rabbi yaa Allah Sheekha sheekhuun walii eenyuutu wallaala Abbaa ulamaa'ii yaa Sheekh Adam Tuulaa Qalbiin si kadhadhee Rabbii kiyya Mawlaa Akka naaf tisituu yaa Rabbi yaa Allah Qabaa haadha amala haasawi isaanii tola Meqaa diriirse jalla bar Sheekh Musaa su'aala Qabaa haadha amala haasawi isaanii tola Meqaa diriirse jalla bar Sheekh Musaa su'aala Nuura qalbii irraa qabsiifanne Yeroo jam'i baritti baananne Isaani bar karaa sirri ganne Silaa dukkana keessa daabaane Nuura qalbii irraa qabsiifanne Yeroo jam'i baritti baananne Isaani bar karaa sirri ganne Silaa dukkana keessa daabaane Beekumsi isaa bal'aadha bishaan bahaarii Goomti isaa bal'oo akkam qaba sabarii Of gaggaabe deemaa hin qabu jarjarii Bukhaariin zamanaa Sheekh Ammaan Watarii Beekumsi isaa bal'aadha bishaan bahaarii Goomti isaa bal'oo akkam qaba sabarii Of gaggaabe deemaa hin qabu jarjarii Bukhaariin zamanaa Sheekh Ammaan Watarii Waan irraanfatamuu bar Sheekh Abdurrahmaan Daangoota Abbaa seenaa gaarii barsiise ummata Sheekh Abdallaa Tuquu garan na yaadata Hundaafuu gammachiise Rabbi jannata Waan irraanfatamuu bar Sheekh Abdurrahmaan Daangoota Abbaa seenaa gaarii barsiise ummata Sheekh Abdallaa Tuquu garan na yaadata Hundaafuu gammachiise Rabbi jannata Sheekh Abdullaahi Fiyya Rabbiin sifanne faaya Diiniin bareeche biyya Dakiilaan haramaaya Dakiilaan haramaaya Sheekh Abdullaahi Fiyya Rabbiin sifanne faaya Diiniin bareeche biyya Dakiilaan haramaaya Dakiilaan haramaaya Nuura qalbii irraa qabsiifanne Yeroo jamti baritti baananne Isaani bar karaa sirri ganne Silaa dukkana keessa daabaane Nuura qalbii irraa qabsiifanne Yeroo jamti baritti baananne Isaani bar karaa sirri ganne Silaa dukkana keessa daabaane Ciisa waan hin qabu hedduutiif yaada Waa hundarra caalaa baddiini fagoodha Yoomessa manaafi hiyyummaa guddaa Wattalee bara Sheekh Ahmad Tuulaadha Ciisa waan hin qabu hedduutiif yaada Waa hundarra caalaa baddiini fagoodha Yoomessa manaafi hiyyummaa guddaa Wattalee bara Sheekh Ahmad Tuulaadha Dhaqeetti ilaalee hawaasa Islaamaa Haasawa isaanii ajaa'iba hikmaa Gammachuu fidaa siif kennaa Abbaa Rahmaatii Sheekh Dhaqeetti ilaalee hawaasa Islaamaa Haasawa isaanii ajaa'iba hikmaa Gammachuu fidaa siif kennaa hayyummaa Abbaa hikmaatii Sheekh Uumamaa Wayyaa Sheekh Adam Jaffe yoom takka ciisa rafe Adamni fi laafe Isaan tawhiidni ife Isaan tawhiidni. Na ci sa Adam fi Isa Khalil. هيجة فالتاريخ نساء دين بكي والكيس خير نساء دين يا موتي الدنيا في خير يا في الدين جنة بالمجلس شيخ محمد رشادي. هيجة فالتاريخ نساء دين بكي والكيس خير نساء دين يا موتي الدنيا في خير يا في الدين جنة بالمجلس شيخ محمد رشادي. አይቼ አላውቅም እንደሱ ዘንድሮ ወላሂ ከሼክ መሐመድ አሚን ኸሮ hawaasa diin barsiisuu cimsee hariiroo alima beekamaa hadiisa tajiroo አይቼ አላውቅም እንደሱ ዘንድሮ ወላሂ ከሼክ መሐመድ አሚን ኸሮ hawaasa diin barsiisuu cimsee hariiroo alima beekamaa hadiisa tajiroo. يا آمنة جابي أنا بسيس شمي لك بسينا كرمي بشيخ محمد جميل. يا آمنة جابي أنا بسيس شمي لك بسينا كرمي بشيخ محمد جميل. نوحك إذا كسفني فالرجعت بارتباني إسانها خذا سر الجنة سوادك التي سداني. نوحك إذا كسفني فالرجعت بارتباني إسانها خذا سر الجنة سوادك التي سداني. Rakkina hawaasaaf barbaada qorichaa haadha gaarii qabaa namoo wali galchaa wabeeka mudaateetiin islaamif jechaa yaa Sheekh Hassan Ali yaa abbaa jechaa. Rakkina hawaasaaf barbaada qorichaa haadha gaarii qabaa namoo wali galchaa wabeeka mudaateetiin islaamif jechaa yaa Sheekh Hassan Ali yaa abbaa jechaa. فلا كان في نفسي ولا تخيل في تجلسي وحبي نفسك خلصي أنا فهيسي خلق خلصي. فلا كان في نفسي ولا تخيل في تجلسي وحبي نفسك خلصي أنا فهيسي خلق خلصي. سحبي يا رحمن سحبي يا ربي يا سحبي يا رحمن سحبي يا ربي يا. Thank you. 25 bahari Hojii isaa bal'oo akkam qaba sabrii of gaggaabe deemaa hin qabu jarjarii Bukhaarii zamanaa Sheekh Muhammad beekumsi isaa bal'aa akka bishaan baharii Hojii isaa bal'oo akkam qaba sabrii of gaggaabe deemaa hin qabu jarjarii Bukhaarii zamanaa Sheekh Muhammad waan irraanfatamu. Ishraaq TV Guroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana.